Naasofsiisi malee afachuu garamitti deemta? Dhaabadhuuti naasofsiisi. Yeroo mucaan koo haasa'u dhaga'uu illee hin dandeenyeen bara. Yeroo tokko na dhaggeeffadhu. Akkamitti himuu barbaadde? Ittiin himu hin danda'u. Itti himuu qabda Bileen. Hin danda'uun siin jedheem yoo barbaadde ofii keetti himu. Jedheen ture garuu ija Malaakuu ilaaluu hin dandeenye. Akkamittiin akkanitti himuu barbaadde? Na hubadhu malee dhimmi kun si caalaa natti ulfaataa bara. Nan beeka. Garuu dhimma kana Malaakuutti kan itti himuu qabu sidha Bileen. Kanaafidha kanan isa dhoksu. In ta'u sarumaa Malaakuun Li'uul ilma isaa ta'uu har'a baruu qaba. Maaloo Galiilaa? Maalidha kan akkanatti si ariifachiisu? Gaashee mana ishii deemuu si barbaachisnaan deeminaan hin jenne? Eeyyen maalin? Kanaafuu akka tasaa waan takka Leeyoon argadhe jedhee deemeen ture. Kanaaf maal argatte? Kanatti shakkite sirrii ture. Dubartittiin kan isheen dhoksite maal akka ta'e argadheera. Maalidhan? Jabaa? Eeyyeen gaashee inni suura jabaati. Dubartiin kun akka tasaa haadha jabaa ta'uu dandeessi jedhee yaade. Awwaala miseensa keessanii waan arganne nutti fakkaata.